Ya saba Oromoo rakkoon jirtus tana. Ya saba Oromoo rakkoon jirtus tana. Sanyii wayyaaneedhaan keessa facaatee otoo hin ta'in dura miila diriirfattee daangaa Oromootaa buqqistee to'attee afaan Oromootaa ajjeestee waalte. Afaan Oromootaa ajjeestee waalte. Adaraa Oromoo saba koo jabeessi. Warri wayyaaneedhaan of keessaa madaqsi. Saba ofiitti aansi diinaan buluu dhiisi. Biyya keessa falmii of keessaa madaqsi. Biyya keessa falmii of keessaa madaqsi. Biyyatti dhalatee gootatu falmataa lubni mana taa'ee maaliif of dagataa dhugaarraa fagaatee kijiba soqotaa qarshii dhumuuf jedhee saba bitee nyaata qarshii dhumuuf jedhee saba bitee nyaata. Gootni kanaa gahee garaa hidhateeti ilaalootiin quufne ija harmee isaatii nyaatee otoo quufiin biddeen haadha isaatii nyaatee otoo quufiin biddeen haadha isaatii. Biyya isaatii bahee lubbuu isaa bitee mana isaatii bahee bosona filate mana isaatii bahee bosona filate. Biyya keenya ta'ee diina nuti biyya keenya teenyee mirga keenyas dhabne qabsoo karaa banuun dhagaadhaan lolamne yaa saba Oromoo halolli jabaanne akkamiin jiraanna bilisummaa hawwine akkamiin jiraanna bilisummaa hawwine. Mallattoo eenyummaa afaan Oromummaa lubbuudhaan argamte ifaddi yoomummaa gootni siif jedhee lubbuu wareegama zinnaara guuttatee bosonatti argama zinnaara guuttatee bosonatti argama. Afaan Oromootaa handhuura gootootaa kan ittiin beekamtu mallattoon ta'eedha haadha caffeedha badhaatuu babbattuu magarsituu hunda badhaatuu babbattuu magarsituu hunda. Dachee magariisaa biyya Oromootaa maqaleedhaa dhufee maarsirratti hojjeta gaaddisa kee taa'ee natti amoommata waan waraabna dhugee kan bilcheessine nyaata gowwaan ni qaba maal jedhee rakkata waan kana hundaafuu qorichisaa goota waan kana hundaafuu qorichisaa goota. Biyya Oromootaa dachee magariisaa maqaleedhaa dhufee maarsirra murteessa biyya keenya kutee godhata kan isaa handhuura Oromootaa Finfinnee mursiisa. Bosona Oromiyaa abiddaan gubsiisa goota Oromoodhaa ajjeesee qabsiisa goota Oromoodhaa ajjiisee qabsiisa. Otoo kana beektu Oromummaa callistaa biyya kee falmi morma keessa kutaa gaafa morma cittuu eenyu siif falmata yaa uummata walloo Oromoo jedhamta otoo lubbuun jirtuu ciistee wareegamta otoo lubbuun jirtuu ciistee wareegamta. Yaa walloo falmadhu yaa Oromoo walloo falmadhu biyya kee barumsa baradhu beekii eenyummaa kee beektoota gaafadhu qoradhu seenaa kee hojii irratti hirmaadhu guddisi biyya kee hojii irratti hirmaadhu guddisi biyya kee. Yaa saba keenya ta'ee diina nutti ta'ee qarshii dhumuuf jedhee saba bitee nyaate maaliif barbaachisa waliigalteen ture maaliif barbaachisa waliigalteen ture. Kan biyyi Oromoo hin bahin bilisaa kan sabni Oromoo hin qabne mirgasaa waliigalteen ture maaliif barbaachisa. Beektoota Oromoo rasaasaan gubsiisaa qabeenya Oromiyaa saamsisaa feesisaa carraa Oromoodhaa waaqatu saabaasa. Rakkoon nuyi qabnus rabbiin nu milkeessa rabbii ol hin jiru isumnaa jabeessa rabbii ol hin jiru isumnaa jabeessa. Dhiiga Oromootiin harka dhiqatanii maqaa Oromootiin harka haqatu dhiirri Oromoodhaa bosona soo jirtu lubni mana taa'ee maaliif of dagatu lubni mana taa'ee maaliif of dagatu. Bosona kee taa'ee gootota falmatu qeerroo inni manaa maaliif of dagatu dhiira waliin taa'ee biyya isaa falmatu beektoota gaafatee seenaa isaa qoratu beektoota gaafatee seenaa isaa qoratu. Gootni yoo falmate biyya Oromootaa saba isaatiif jedhee akkana rakkata kophaa falme jedhee kophaa isaa jiraata kophaa falme jedhee kophaa isaa jiraata. Lubni mana teessee maaliif of dagatta dhiira gaafa lolu eelee jala seenta buddeen haadha keetii lama shii dachaata diina jala seentee abaa'oo nu jetta diina jala seentee abaa'oo nu jetta. Alaabaan Oromiyaa har'a natti urgaa'e gootni Oromoodhaa kiloo galma ga'e gootni Oromoodhaa kiloo galma ga'e. Walaloon koo har'aa asumatti muraa maqaa koo feetan maqaan koo Xoybaadhaa kan na dhageeffattan galatooma. Ini